Jirtuu? Jirtuu? Ijoolleen Booranaa jirtuu? Ijoolleen Wallaggaa jirtuu? Ijoolleen Arsii jirtuu? Ijoolleen Tuulamaa jirtuu? Ijoolleen Maccaa jirtuu? Eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Kennaa maaltu dida jirra hunda baacha. Kennaa maaltu dida jirra hunda baacha. Jirra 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 kun har'allee jirra. Kana mammaksisa uumamni seera uumaa dabsee raajii bara kanarraa jakaa erga buqqeen dhagaa cabsee. Mammaa kana mammaksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi shiranii. Sitti tolee jira, maashaallah. Eenyu siin jedhee jedha bara. Boo, odeeffannoon teessi duuba bara dachii kanarra yoo barreessanuu numa baate, kompiitaraa fi moobaayila yookaan intarneeta sin fayyadu hin barbaachisu. Natti tolu dhugaadha. Naaf tolee. Mee amma waan tokkoon si gaafadha. Aya. Haala biyyattii keessa deemu jirurraa maal quba qabdaa, maal arguu jirta, maal dhaga'u jirtu? Kan biyya kamiin na gaafattamu? Kan biyya Itoophiyaa jechuuf Itoophiyaa waan jirtullee kan Oromiyaatiin si gaafadha. Itoophiyaa jedhan sanii fi Eertiraa ni beektaa? Jechuu dhageen jire. Aya, Tigraay ni beektaa? Odeeffannoo. Kana lamaan quba qabdaami? Ee. Akka wal keessa buusuu jiranii. Haalli deemu maal fakkaata? Haalli deemu Tigraay harka bu'uu malee maal tafe wanni bira. Eenyu moo jettee yaadda? Tigraaytu mo'a. Abiyyi yoo maalirra jira jaan? Abiyoot Kaasaayee gatiin qabuu jedhan. Abiyoot Kaasaayee jettaa? Ee. Duruu yoom ilmi haadha himamu yoom bakka gaa jettee yaaddaa? Yeroo dheertuu akkan odeeffannoo ta'e dhageetti walaloo gaafa haaskuula yookaan elementarii barattu hedduu waa hedduu barreessite jechuun dhagee, akkami silaa dhugaadha? Eenyu siin jedhe tana duuba? Maalin beekaa, akkanuma jechuun odeeffannoo dhageeti, akkami? Dubbii jabanaa sana ni beektaa? Kaan yoo abbaan caaluu siin qabsiise kun ofumaa itti dhaana goolidha. Haa ta'u, waa xiqqoo yoo naa himte amma duuba ejjetee gooli arabichi maa kolfammoo waan beekamu maan. Duubumaan ofii itti dhooftaadha. Duuba kasitti hime san waa yookiin saahiba keessa saahiba kiyyaa tokko jira beektaa, yoo kan akka fardaa deemu tokko yoo inni illee kasitti himu ta'e. Ati dhageen jira. Asabaasi natti himate. Dhageen jira, maali akkamittiin dhageene beektaa? Walaloo tana barbaadan dhaquu jiran hoggaa yoo fedhe suma taa'u kanarraa walaleessaa, yoo fedhe immoo dachumarra dhaabbatu tanarraa walaleessaa, harma deemurra walaleessaa deemaa jiran. Dhugaa kun hojii xiyyaame. Mee waa'een. Walaloo sadarkaa tokkoffaatti dhugaadha yookiin ammas taanaan walaloo sin dhibu kaate akkanuma laalteeti mootummaa keessa moofaa kana laaltee baasuu dandeessu. Mee amma waan tokko tokko haala yeroo irratti, keessattuu haala biyyattii teenya irratti, waa'ee Abiyyiis ta'ee Abiyyi duraan Oromoodhaaf, Oromoo keessaa dhufee Oromoodhaaf ni fayyada yaamee yaadamu ture sani waan tokko tokko waan jettu qabda. Walaloo akkasii jedhu feete? Ee. Akkanumatti sii jedha, yaa Abiyyi, yaa Abiyyi, Abiyyi, yaa Abiyyi. Abiyyi, yaa Abiyyi, yoo gubbaa laalan nama fakkaataa keessootti nama nyaata. Sii taate? Itti naafuuf. Ulee xiyya bareedduu, ulee xiyya bareedduu, ulee xiyya shimala jedha. Ulee xiyya bareedduu kan duubni ishii qarbataa, waan Abiyyiin nu godhee Oromoon waa dagataa. Waan Abiyyiin nu godhee Jawaaruu waa dagataa. Rakkoo sitaaraa duubaa Baqqalaa waa dagataa. Kanuma walaloon yoo. Hedduu galatoon gaayitee, hedduu na bashannansiifte. Ammas akka asirratti deebisuudha. Kun walaloodha moo sirbamee akkami silamee bakka kana adda naa baasi gaa jaartiitiin hoggaa laaltu akkami? Walaloon. Akirri sirbaa walalumaa bara. Nama walaloo beekee sirbatti taraan. Osoo biyyi kanuma deebiin. Walaloo beekti sirbi gadi. Yaa geedaloo jijjiirachuu waan tokko takka godhuun sitti ulfaatu. Ayyee galatoomii ulfaadhuuti. Tanaa tana gidduu si waraabu jira beeyteef quba qabdaa miti. Maaliif murteessu? Maaliif? Bara beekaatumaan akkanumatti waraabu jira. Mee Dubbii balleessita kaa akkuma intala tana. Aboo rakkoo maal qabaa miti dhiisa kan intalti hedduu bareeddeeti. Mee ammaas deebiiti. Bareenni hin jirtu addunyaarra. Bareenni hin jiru yoo takkitti qabu taate malee. Anu tanaa tana gidduu yaadadhee intala jennaan ati jaalalli si qabee ni beekaa? Umrii 15 na jeetee fagoodha bara umriin. Meeqani taate umriin kee? Mana baankii gaafadhu. Mana baankii gaafadhu. Ay maali mana baankii maallaqa kan nama umrii namaa hima. Mazananii dhumatti kennan achitti. Ajaa'iban jettuure. Akkanaas. Kanaafuu hundaafuu jaalattee ni beektaa jechuudha. Umrii 15 olii siin jechuu jira. Ayyee gabareedaati. Biyya kana keessa eessa dhufte maal dalagu jirtaa maal mee dhageeffattoota keenyaan irraatuma wal barii as deebi'aase. Amma ta dhugaan na waraabu jirta. Moo ni qallatta. Laa amma ta dhugaate tareefoo hanjimaa keessa hin jira. Akkasumaan dhageeffattoota keenyan immoo ergaa wanti jedhuuni waan namatti tolu waan nama gammachiisu keessaa Itoophiyaa fi akka Itoophiyaan yaani የድሮ ስም ማለት ነው። ኢትዮጵያ jechuun maqaa duraaniiti isa abashootaa jechuudha. የድሮ ስም jette abashoonni maqaa isa duraaniiti. Oromiyaan teennaa lalistuudha. Nuti isii beenna. Hadha immoo kilabiin Abiyyi Kaasaayee jettaniin isin. Isaa fi Eertiraan maannoo Tigraay akkana ol godhuu jiranii waan namatti tolu keessa oduu Tigraay shannaftee baay'ee namatti tola. Meebii kana fakkaataa siin jechuuf isin jedha Habiibi galmi. Ayyee galatooma gaaffinis. Bakka badduutti nuraaf jelle. Laa laa rakkoon qabu. Daawwattoota keenyan asumaan saayinni kiyya bakkuma ta'e nutti nuraafee haala wassaalan jedhaan. Ayyee akka dhaamsaatti yoo xumura irratti xumura hin jira waan wanni dhaammattu yoo jiraatte. Wanni dhaammatu. Ijoollee qeerroo biyya keessa jiranii fi sagalee mataadha wanni jedhu. Sagalee ta'a jajjabeessa haala gaarii wal jajjabeessa jechuu malee waan biraa wanti nu jennu hin jiru jechuudha kanuma dhaamsi kennaa. Akkasumas baqattoota biyya Suudaan jiranii fi Yamanii jiranii fi Suud Arabiyaa jiranillee akka sagalee taatanidha. Dhaamsi kee. Dhaamsi kenna. Ayyee galatoome ulfaadhu galatooma. Galatoome.